Ani isii kana ta'uun abdu jedheetani dhaqeetan gaafadhe si'ii mardiyyaani. Laah laah, haadhima mardiyyaa keessaa tokko ani arguu barbaaddaa jettee na gaafannaani, ee an jennaan, fooqii kana seeni seeneetan wal argee makhluuqa rahmaani. Fuulli fi akka aduutti natti jalan qibnaani. Yaa Allah, yaa Allah, khalqitee dhugaani, utuu ilaahiin koo nan qabne obsaani, silaanuman kufaa of wallaaleetani hammuman ciisettani argaa ture manaami. Nutti araarami, yaa mootii zalaalami. Gammadeen harka koo hidhadhe isiitti. Rabbiin rakkoo hundaa sirraa fageesseetti naan jetti afaanii. Yaa jaalallee kooti, yeroo gabaabduu tokko si hafe duniyaatti, baallamni keenya bor ba'da zuhuriitti naan jennaa, nan gammachuun daangaa dabrinatti. Akkana boodarra kanaafan kokkolfe akkanatti akkan akkaniin hanqannettiin si kadha, yaa rahiimii, nutti araaramii, yaa mootii zalaalamii. Kanan arge naan jedhe, yaa Abuu Qudaama naan jennaa, nan dinqee raajii rabbu samaa. Maasha Allah jedheen, bareedaa manaama. Alhamdulillahi, milkiin kee gaarumaa, haala kanaan turre fajirii ganama salaanneeti loluudha akka qophoofne. Amma seenaan isaa baay'ee dhagaasumatti naaba namoota hedduutu jiranii. Jazaakumullahu khayran, Ustaaz Farhaan illee. Yoonii fi gartee dafee fuula isaan tolfatin takka ammoo akka itti gartee waajihaa hawaasa ittiin dhufu hin tolfatin, namni akkuma gaafa duraa si qabatetti wanta ja'a. Amma mucaa tokkotu maal je'e, akka tasaa ta'e gaaf tokko live irratti ol baheetiti waa haasawaa ture. Gurbaan sun ijoollee Arabaati. Maal je'e? Ol bahee hanjamuma haasa'u jira, beekin normaluma haasawaa jira mucaan sun. Osoo normal haasa'uutiti, jiruu addunyaa tana keessatti jiruun addunyaadhaa tun gartee namaaf waliin qixxaattu, yeroo takka ni kufanii, yeroo takka ni ka'aniin ja'ajeetiti, akka waan gartee afaan isaanii keessa marra marra tafshal wa marra tanjahin ja'ajee, marra tanjal marra tafshal jee haasee beeyta. Mucaan kun da'waadhaan beekama. Da'waa yeroo dheeraa godhee ka'eetiti, eega da'waa yeroo dheeraa godhee booda gaaf tokko moola wahii keessatti namni wahii natti dhufee jee, "Hay, ati marra tanjal sanii sanaan" jee jee. Subhaanallah. Abo Rabbi sodaadha, da'waa amata meeqaa dhiiftaniiti marraa tanjal san qabattanii olii gad deddeemtanii. Waan kanarratti an obboleessa keenya Muaz, Sheekh Sheekh Roobellee Muaz, gartee Sheekh amma Muaz, durallee Sheekh Muaz, Sheekh Muaz, Naam. waan gootan Naam. Wabil misaali yattadi'ul haalu jedhanii, anumaan fakkeenya godha, haasaa rakkoon qabu. Sani saniin dubbatuudha deemaa bara. Obboleessa keenya Sheekh Roobee yeroo dheeraa waa dubbataa turan, kitaaba Naam. gargariitis dubbataa turan online irratti, social media irratti. Namni keenya immoo hojii biraa dhiiseetiti maal godhaa? Gaafa tokkicha ati gartee hanjamte, gaafa tokkicha ati qooste, si jalaa fuudhee deema. Kun immoo dogongora. An akkanatti fakkaatuttis haqiiqan dubbiitillee gartee dogongora ta'uu siitiin hubadha. Kana qofaa miti, hatta obboleeyyan, obboleessa keenya tokkotu jira, ustaaza gartee biyya Kaayiroo keessa jiran, Abu Sabrattiin illee ni beekan natti fakkaata. Kitaaba waggaa dheeraa, waggaa dheeraa yeroon isiniin jiru, bi'aqalli taqdiir waggaa 3, waggaa 2 ol YouTube irratti kitaaba gurguddaa qaraa'isaa jiran, kitaaba dheeraa jecha. Sheeyni kun waggaa dheeraa kana kitaaba kana qaraa'isaa bahaniititi, yeroo dheeraa kana kitaaba Rabbii barsiisaa bahanii, guyyaa takka viidiyoon isaanii share hin taane Facebook irratti guyyaa takka. Gaaf tokko lafaa kaanee osoo kitaaba ibsaniititi, kitaaba akka itti ibsan san xiqqoo gadi bu'anii waan gartee walqunnamtiitii fi kana kana wajjin wal qabatu irratti maqumaa waa dhahanii haasawan. Wallaahi, viidiyoon san Facebooka guutuu wal geesseti, dachiin Rabbiituun guutuun sossootee, sheeyni maaf akkana ta'e, maaf akkanatti hin dubbatin? Anna dhaggeeffadhu, obboleessa kiyya, wahiin siin ja'a. Warri as jala deemtanii comment godhaa jirtan, obboleeyyan kee sirna dhaggeeffadha, waan takkan isiniin ja'an. Ati nam tokkoof TikTok bantee ittiin kennine yookiin nam tokkoof Facebooka bantee ittiin kennine, ati. Abbaan barbaade waan barbaade dubbachuu, waan barbaade maxxansuu mirga guutuu qabaa, beeki. Dura wanni sii himu isinii galee, wanni maxxansu san waan hawaasa fayyadu jettee gaafatti amante fuutee hawaasaan gahu ni qabda san. Waan san bira dabre immoo waan akkanaa dubbadhu, waan akkasii dubbadhu jettee ordara namatti kannu sayyooniif nama gabroomsuu barte, abbaa gabroomsuu barte gabroomsite malee, nama diin Rabbii baratee si barsiisuudhaa deemu gabroomsuudhaaf hin yaalin. Qabadhu. Itti Nama naqaa miidiyaa kana reebicha, gubbatti itti waan si naqaa. ajaa'ibu, artiistonni yeroo waa dubbatan, shuuf, artiistonni yeroo waa dubbatan, Sheekh Roobe, artiistonni yeroo waa dubbatan waan hin jarraberraa artiistota jecha sirreessaniif, akkana jechuu barbaadeetii bar, akkas jechuu barbaadeetii bar jedhanii sirreessaniif jecha. Dubbiin ammoo xullaabal ilmii kun isaaniif gadoodha. Xaalibal ilmiin tokko dogongora tokko yoo dogongore, ganamaa galgala kanuma taa'anii alanfataa oolan. Adeera kiyya, bagan dubbadhes, baga dubbates, Abu Yaasiris, Sheekar Roobetis, Khaalid Siraajis, Farhaan Tiyuubis, Abu Sabraddiinis, namni hundi baga dubbanne. Dandeessu nuuf sirreessita. Dadhabdummoo Facebooka kiyya si harkan jiru sii galee takka. Namni ati silaa jecha isaa irratti qabuudhaan malte, nama yeroo mara miidiyaa irratti ol bahee waa si gaafataa jiru, warra silaa artiistiidhaa sani malee, nuti warra du'aataa yookiin immoo warra xullaaba ilmiidhaa, warra yeroo ol bahu waa sii dabarsuudhaaf ol bahu kanaa miti jecha. Tana nu hubadhaa sirritti. Wanni kun baay'ee wayii hedduu natti dhagahamaaf hin dubbataa jiraan. Dogongora guddaa waan ta'eef. Akka namni itti beeku, wanni ati dubbachuu qabdu hundi waan inni barbaadu sii galee akkasitti beeka. Kun gabrummaa ja'aniin malee hawaasa fayyaduun ja'aniin kan. Namni tokko gaafa miidiyaa irratti ol ba'ee hawaasa kiyyan fayyade jee hawaasa fayyaduudhaaf as bahe, wanni inni hawaasan fayyadu dawaatti kennuudha. Waan kana baay'ee wayii xullaaba ilmii fi dabarsuun barbaadan akka obboleeyyan kiyyaatitti. Wanni dabarsuuf maali? Gaafa ol baatee hawaasaaf waa dabarsitu, gubbaan diddibiin hawaasa irratti. Kijibatti himin, hawaasatti dhugaa jirutti himi. Waan jiru hubachiise hawaasa kan. Hawaasni kun wanni inni si jala deemaa jiruuf situ waan irra beeka jechuudhaafi malee akka ati irratti ol baatee soba inni beeku san afaan mimmi'eessitee itti himtuufi miti jechuudha. Gaafa ati immoo soba inni beeku san afaan mimmi'eessitee itti himte, soba keessan dhugaa si'a jecha. Waan ifii irra jiru san dhugaa si'a jecha. Kun dogongora. Doktorri gaafa dhukkubsataan bira dhaqee dhukkubsataadhaan, "Kootu ol dabri, mee dhukkubsataa, maaltu si dhukkuba?" "Kaleen na dhukkuba." "Kalee si dhukkuba, ee dawaa maaliin sii katabamee naaf himi" hin ja'uun abadan abadan. Maaltu si dhukkuba je'ee gaafateeti, yeroo inni dhukkubatti hime, dhukkuba san booda dawaan kee kanaati, fudhadhu jaan. "Doktor, an barnatti hadhaawaa, dawaan kun hadhaawee hadhaawuu baate dawaadhaa, fudhadhu" jeette kanna jecha. Namni keenya immoo keessaafuu gartee immoo waan nama rifachiisu, du'aatiin keenya kennitti jiru dawaa hawaasa gaafachuu jalqabe. Mee dawaan maal isiniif fakkaata bee? Hoggaa hawaasni dhufee dawaan hashiisha fudhachuudhaatiti, hashiisha nu hayyamaa hogganni jeen, hayya dawaan hashiishaatiti, hashiisha kana Qur'aana keessatti Rabbiin akki irraa je'e je'eetiti kinfishaan isaa as fudhata jecha, kijiba isaa jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warri du'aataa, nasiihaan ani isinii dhaamu, dawaa hawaasan gaafatina. Dawaan kitaaba Rabbii keessa jira malee hawaasa keessa hin jiru. Dawaan kitaaba Rabbii keessa jira. Dawaan Qur'aana keessa jira. Dawaan hadiisa keessa jira. Dawaa hadiisa keessaa fi Qur'aana keessa jiru san awwaaltanii awwani na rifachiisu an wanni hedduu na rifachiisu fi dhugaa jiru dhoysee namni hogga olii gad deeme, obboleessa kiyya, gaafa ati boru duutee awwaalamuudhaa teessu, namni tokkichi hawaasa kana keessaa dhufee si waliin awwaalamu jecha. Kaleessa kan nuti Shee Adamtuudha awwaallee biraa deebine akkasuma hoggam. Kaleessa kan nuti Ali Birraa, Doktor Ali Birraa awwaallee biraa deebine akkasuma hoggam. Sheekotii keenya Sheekh Adamtuudhaatii fi Doktora gartee Ali Birraa gaafa awwaallee biraa deebinu, arra dalagaa isaaniitu isaanii dubbataa jira isaan lachuutu. Qabadhaatan. Rabbi isaan lachuutiif rahmata haa godhu. Isaan lachuu dalagaa isaanii isaanii dubbataa jira. Arra wanni dubbatamaa jiru maali? Foundationii guddaadha. Maqaa Shee Adamtuudhaatiin jaarra, foundationii Islaamaa da'waa irra dalagu jedhanii dubbataa jiran. Akkasuma hoggam maxxanfamaa jira footoon isaa. Akkasumatti maas gamana garagalfamee maal jedhamaa jira? Siidaa Doktor Ali Birraaf dhaaba, haa Ali Birraan tawbateetillee jiru, siidaa Ali Birraadhaaf dhaabaadhaatiiti. Masaraa gartee sirbaa tokko Ali Birraadhaaf dhaabaa jedhan, bakka sirbi itti baratamu. Yusi dalagaa teessi duuba Eenyu dubbata dhaaba? jechuudha. Eenyu Har'aa dhaaba? tawbattee deebitellee Manuwa. dalagaan teessi duubaas duubatti hafti jecha. Manuwa. Maal jettan? Eenyu ka siidaa hin dhaabna jedhu inni Maal inni jettan? Barumsa eenyu hin dhaaba jedha siidaa irra dhageenyaa? Eenyu hin dhaaba? Innuu siidaadha mataan isaa. Ee, shuu Eenyu hin dhaabna jedha? Artiistoonni wali qabamaniititi Doktor Ali Birraan kun nama jabaadha. Maal jedhan beektaa? Doktor Ali Birraan kun nama jabaadha. Doktor Ali Birraadhaa fi gartee siidaa dhaabnee, siidaa qofaa miti, barnoota gartee akka Yaareer gartee ammaan tana Yaareer jedhaniiti, mana barnoota muuziqaa Yaareer jedhamee jira beektaa, Amaariffaadhaan godhamu. Akkasumatti afaan garaagaraatiin gartee Ali Birraafis dhaabne jedhanii irraa haasawaa turan yeroo takka jecha. Waan isin ajaa'ibu isin hima, dhaggeeffadha. Nama wahiitu sheeka wahii maxxanse, maal jee beektaa? Maal akka duniyaa gubbatti daleeydee tarkaanfatte, gaafa duute nama si duubaa rahmata sii kadhatu laalii je. Ka si duubaa rahmata sii kadhatu kun nama akkaa gara hin qabne yoo ta'e, duniyaa gubbaa gaafa jirtu sooma akkaa gara hin qabne dalagaa baateef beeki. Namni si duubaa rahmata sii kadhatu nama gartee ilmii Rabbii olii gad naanneessuudhaa fi diin Rabbii dubbatuudhaa fi khayri irraa dubbatuudhaan dalagaa godhate yoo ta'u taate, wanni ati dabarfatte waan gaariidha jechaa hubadhu waan jedhu dubbate. So kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, an wannin obboleeyyan kiyya hundaaf dhaamuu fedhu, keessaafuu du'aata diin Rabbiit irratti nama yaamu. Du'aata gaafa jedhe namni gari gariin wama dilii hin qabne faasee beektaa namni laa du'aatni hundi dilii qaba. Hundi gaafa siin jedhu istisnaa ittiin jiru beeki, sheekotii irraa qabii hanga darasaa xixiqqootitti hundi dilii dalaga ilmi namaa, hundi namaa. Yeroo immoo da'waa godhuudhaaf ol bahe, da'waa san keessatti wanni isarraa eeggamu eenyummaa Islaamummaadhaa, bareedina Islaamummaa waan calaqqisiisu takka, waan Qur'aanaa fi hadiisa keessatti dubbatame osoo ol hin qabne, osoo gadi hin qabne, osoo hin mimmiidheessine, gartee dhugaa jiru hawaasaaf lafa kaayuudha wanni isarraa eegamu. Waan sanitti naman akka mataa kiyyatti jedhu. Wanni diin Rabbii barattuuf yooniif waan hawaasni barbaadu kannuufi taate, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, Rasuula Rabbii qofaa miti, Rabbi illeen Qur'aana keessatti maal jee dubbate? الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا jee bar. Gartee gatii hordee gatii xiqqoo takkaanii jecha Rabbii gurguratan jee. Eenyu wanni san? Yahudaaf nasa Yahudaa Nasaaraa qofaa miti. كل آية وردت في الكفار تجر ذيلها على عصاة المؤمنين. Dogongoraan muuminaattis keessuman lakkaawama. Wanni silaa qeesii ama kiristaanatiin ja'ame, wanni silaa gartee haakaama gartee yahudatiin ja'ame, gamana deebi'eetiti mashaayika islaamaa warra dilaawee irrattis fassarama jecha. Gaafa ati sheeka muslimaa nama diinal islaam barsiisu taatee kaatee faallaa qur'aana rabbiidhaa dubbatte, akkuma jarri kaan qur'aana rabbiitiin soba bitachaa bahan, soba gurgurachaa ni bahan san, atis qur'aana rabbiitiin soba gurgurataa jirta. If beekuun dirqama ta'a. Sheekotiin teenya tanan itti himan. Wanni gartee zamana kana immoo waan isin ajaa'ibu, qarshiidhaa miti waan namni gurguramuun, qarshiidhaa miti waan nama rifachiisu. Follower ta'e barana, like ta'e barana, view ta'e si galee, gift ta'e, subscribe ta'e, hunda gongora guddaa. Maal jedhan beekta? Hawaasa irratti ta'siira uumuudhaaf hawaasa if jalatti qabatu. Obboleessa kiyya, hawaasa yeroo if jalatti qabatu summiitti kannaaf jalatti hin qabattu. Yaaqi hashiishatti kannaati miti. Hawaasa hashiishatti kannaa if jalatti qabatte takka hashiishuma san sikkannee booda nama jixuuti siin ja'a, yookiin immoo gaafa ati dawaa fudhadhu jetteen boonurraa deem, dawaa maal fudhannaa miti siin je'e, fuulaan si dhawa dawaa kan kee jecha. Kanaaf dhugaan jiru kana hawaasni isaa hubatu, mashaayikni keenya isaa hubatu. Dubbiin follow godhatii fi likeiidha akka nun sobne jecha. Dhugaa jiru hawaasatti gabbaafnee haa himnu, haa himnu. Kanuma wanni isiniin jedhu kanuma. Baarakallahu fiikum, obboleeyyan. Ustaada, mawdu'a bareedaa kaastee jirta. Wanni nu rakkisaa jirulleen kana. Fakkeenyaaf mee akka gaafii haa ta'u, nama badii dalaguu keessatti hawaasa duratti daangaa dabraa jiru. Waan silaa agartee mana keessattuu itti qaanfatan alatti dabbaanii gisee godhan, yoo nama akkasitti daangaa dabre akka harka ifiitiin kutee bira qaama saalaa akka qabatu fa'aa dubbataa jiru. Qaanyiin dhumtee gaafa ol dhume wanni akkasii san karaa raawwatamu, ati bar nama jabaa keenyaa jaanii gisee deeggara nama san. Akka himee nama du'aa irraa wanni akkasii san ni eegama. Akka gorsatti walii galatti nu dabarsaa irratti inshaallah. Mawdu'aatu mawdu'a bareedaadha, haqiiqaadha waan ta'eef. Wallahi cuunfeetiin lafa isinii kaaya bakka tana. An by the way, an dhiifama illee naa godha, obboleeyyan, waan kanarra beekumsa illee itti qabaadhee fi miti. Nama hedduu jira warri kanarra waan kana beeku. Beekumsa dhabaa miti beeku. Wanni namni hedduun tokko callisee taa'u jiruuf dubbii tanarra dubbachuu dadhabaa miti. Sagalee hanqa jedhamaniiti miti. Anaa olitti nama dhodhoosee himuu danda'u jira. Dubbiin followeraa ooman isin hin jeessan. Namni hawaasaa wajjin jiraata, bobbahanii galuu nama dhorka gartee waan akkanaa kan dubbatu. Obboleessa kiyya, ani yoo ati dhiira taateetuma gartee bobbahee galuu na dhorkite. Ati humnuma qabaatteetuma si galee ilma namaa taatee jecha. Maal jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Osoo warri samiitii fi warri lafaa walitti qabamanii calaa an yanfacuuka bishay'in maa yanfacuunaka illaa bishay'in qad katabahu Allahu laka, dhumte khalas. Osoo walitti qabamanii si fayyanna ja'anii firii xaafiitiin si fayyadan, osoo walitti qabamanii si dhabamsiifna ja'anii rifeensa kan kee sirraa muranii beeki, takkitii tana qofa jala sararii beeki. Ayyoo Rabbi harka nama duutanaan jee, by the way, harka nama duutanaan jee, wallahi osoo Republican Guardii mataa kiyyaa uummadhee haarii agartee leenjifadhee lafaa qabaadhe, Republican Guardiin san nan tiisitu. Mootonni Ameerikaa gurguddaa warra akka gartee John F. Kennedy fi kun osoo guardii addunyaarraa ni jirti ja'amtu jidduu jiraniititti rasaasni adda keessa isaan babahe jecha. Rasaasa isiniin jedhe, rasaasa isaan dheefa isiiti jecha, guardiidhaan if marsanii deeman santu adda keessa isaan babahe jecha. Maaliif? Rufi'ati al-aqlaamu wa jaffati suhuf, dhumte dubbiin namaa. Gaafa dubbattu ati qadrii kan kiyya Rabbi biratti ol na kaasa moo ol nan kaasu? Nama biratti hoo nama ni fayyadamu, nama hin fayyadu? Wanni kun sana dhaabbachuuf gaarii. Soo kanaaf obboleeyyan keenya gariitu jira warra dogongoran taane keessa jiru. Akki jaahilaaf itti himanii fi akki caalimaaf itti himan wal adda dura jala. Akkaataan gartee itti daawwaa itti geessan wal adda. Jaahilaaf gaafa himtu suuta jetteeti isa kanaaf ibsitee, yaa obboleessa kiyya, wanni kun waan akkanaa qaba. Nama caalimaa wanni itti jajjabeessaniif waan biraatii miti beek. Namni caalimaa ni beeka waan san. Siin falmuudhaa waan sana cinaadaf deemaan malee wallaala fi miti jecha. Namni jaahilaa immoo wallaala waan sanii qaba. Nama san maal godha? Tasgabbeessee, obboleessa kiyya, wanni ati dalagde kun dogongoraa jettee ibsitaaf. Ammoo yoonii fi waan san inni kun gartee tamaadii godhe, fakkeenyaaf amma dhihoo tana waan fokkotaa tokko dhufaa jira. Maaltu dhufaa jira beektaa? Ummata gubbatti ol bahaniituma qur'aana keessaa maarree naa kanna. Qur'aana keessaa maal? Obboleessa kiyya, qur'aanni kun alifni dhaabbatamoo ni ciisaa ni beektaa ati dura? Mee naaf himi. Alifni dhaabbatamoo ni ciisaa ni beektaa ati dura? Qur'aana keessaa ragaa naa kannaa namni jedhu nama qur'aana san beeku dura jecha. Qur'aana san waa xiqqoo gaafa irraa beekte san irratti ragaa gaafatta jecha. Yoo qur'aana kana keessa aliif akkamii jennaan gaafa kaan waan jedhe geessee qaallichi. Mucaan beektaa darsii dhaqeetuma gala malee waa takka hin qara'u yan beektaa. Kana mucaadha akkanatti mugaatii mugu kana ustaanni dura dhaabbatu kun bo Abdalla jennaan hii jeen. Aliif akkamii jennaan alhamdulillahi nagaya qabdi jeen jee. Si galee. Warra akkanaa kana warra alhamdulillahi aliif nagaya qabdi jedhu kanaatutu daliila naa kannaa siin jedha. Daliila qur'aana irraa naa kanni, daliila hadiisa irraa as baasaa naa kan. Maal itti godhuu deemta daliila kana? Nyaachuuf deemta moo? Dhuguuf deemta moo maal godhu deemta daliila kana? Daliilaa miti wanni si haajamsiisu wacdiidha jecha. Dhaamsa sii kennamu tartiibaan teessee dhaggeeffachuu wanni sirraa eegamu. Jaahila filxi mahayyimii amaarri baanu san akka ta'e if beeki dura jedha. Tanan si himan. Tana beektaa namatti himuu dhaban beektaa hogguu hoggaa. Namni gariin namatti himuu dhabeetitti rakkataa jira sii galee. Yerooniif popularity Facebook irratti argate, TikTok irratti argate, maal irratti beekamtii argate beekumsa sihe. Laa obboleessa kiyya ati diinal islaam keessatti alif hin beektu alif waan ta'e jecha. Ati wallaalaa irraa gadiiti. Waan diin keessa sii kan nama fudhattee deemta jecha. Gama siyaasaa immoo namni akkasitti dhufu gama siyaasaadha. Namni dhufees dura dhaabbatu hin jiru san irratti oofadhu. Maaliif jedhaan siyaasaan diin rabbiitii miti isiin. Si galee namuu ijtihaada ifii oofata. Akkati siyaasas waa takka hin beekne osuma beeknuutu mirga keeti immoo oofachuu namni akkas dura dhaabbatu san. Walaakin ammoo gaafa diin rabbii irratti dubbadha jette akka irra wallaalaa namaa jaahilun jahlan murakkab akka taate jahla albasiit jahla albasiit jedhanii gartee kan murakkabaa miti murakkabni kabiraati hamaadha murakkabni. Jaahilun jahla albasiit akka taate akka alif hin beekne jala sararii beekte akkitii tana jecha. Jala sararii naa beekte. Gaafa jaahilun murakkab ta'uu kan kee naa beekte wallaalaa ta'uu kan kee beekte ni fudhatta waan namni siin jedhu. Gaafa immoo followera 250,000 qaba yaabbale isa 250,000 kun wanni irra sirratti walitti qabameen situ sirbee qaama saalaa kan kee harkaan qabatee xiqqaatee isa agarsiiseef aboo eega namuma kanatti akka agartee hoolaatitti gannu bu'u arganne jala deemnee daran haa hoola isinuu jeessi jala deemaa jira naa hubadhu obboleessa kiyya. Namni kun hundi si jaallateeti miti. Sitti hofluudhaafi jecha. Si xiqqeessuudhaafi namni kun. Kanaaf sadarkaa tanarra gaafa ti geesse dhuga dhugaa sitti himna. Shuuf dhuga dhugaa sitti himna jecha. Dhuga dhugaa sitti himna. Jala jalaa kaafnee gubbatti. Arrabsoo dhaabaa warra jechaa jirtan irra deebi'een isin hima wallaalaadhaati jechuun yoo arrabsoo taate irra sii deebi'a ati jaahila jahla albasiit keessa jirta irra wallaalaa namaati diin rabbii keessatti yeroo kana jettee namaa himte abbaan if hubataa beeki. Ahaa illaa dhuga baananii aniin kun nama diin keessa waa takka dubbachuudhaaf mirga hin qabne. Hundaati ee miiraasa nama hundaati gaafa baratte miiraasa nama hundaati inni gaafa baratte miiraasa nama hundaa kan Mu'aazii fi Sheekan Roobetii fi Farhaan Tiyuubii fi Abu Yaasirii fi akkasumatti gartee Khaalid Siraajii fi Abu Sabraddiinii fi Muhammadii fi Ahmadii fi Saamiyaadhaa fi Sabriinaan itti wal qixaati diin rabbii jechaan namni fedhe haasa'uu danda'a diin rabbiitirraa gaafama immoo bisharti an yakuuna immaa caaliman aw mutacalliman aw mustamican nama barate tokko takkaa nama barachaa jiru takkaa nama waan kana dhaggeeffataa jiru caalima irraahi waan kana dhagahe jedhee dubbata jecha. San bira dabartee gaafa dhuftee diin rabbiitiin akka barbaadetti borca jette diin rabbiitiin laaqa gaafa jette laaqaa kan kee wama biraa keessa kaayyadhu malee diin rabbii keessa laaqaa fiduu hin dandeessu qabadhu tan. Gaafa kana bira kute immoo hawaasa keessa seentee nama 50,000,000 laaqaatiiti namni gari gariin maal ja'a ambar feesbuukuma kiyya irratti hin dubbataa jira malee tiiktookuma kiyya irratti hin dubbataa jira malee mana namaa takkaan dhayne siin ja'a. Mana nama takkaan dhayne dhugaadha. Obboleeyyan sagaleen dhagahamaa jira? Dhagahamaa jira. Keessa dhokatte malee ni jiru. Isin isintu mul'anne eessartan? Dhagahamaa jira? Ee ni jiru. Ee dubbii bareeda dubbii bareeda addaan hin kutina addaan hin kutina akkam Ayyee tasuu ayyee. jedhe. Ayyoon hin mul'anne sagaleen Oofi dhagahame oofi. lakki an duraanuu mul'ataa hin jiru. Sagaluma sagaluma tanaa dhafuuf na qoyye sagaluma tanaa dhafuuf na duraanuu isii dandeemaa jira. So kanaaf amma ati gaafa uummata irratti ol baatee waan silaa mana keessatti dalaguun qaanyiidhaa gari gari si jedhe. Xiqqeenya silaa mana keessatti dalaguun qaanyiidhaa waan gari gari. Hawaasa irratti ol baaftee public irratti post gootee haate ambar tiktookii tiktookii namaatirra dhaqee poostiin godhe wanni ati post godhaa jirtu kun mana nama 50,000,000 seenaa jira beek. Nama 50,000,000 saniin dhukkubsataa jira beek. Ilmaan keenya warra silaa karaa gaariirra nuuf haa guddatan jennu ilmaan keenya warra silaa waan gaariirra nuuf haa dagaagan jennu warra silaa boruu abdii biyyaati hawaasa keenya kana fayyadan jennee yaannutu si kanaan gaddaafaa seenaa jira jecha. Xiqqeenya ati dalagaa jirtu kanaan barnoota sihee fudhataa jira ilmaan xixiqqaan kun jecha. Kanaaf obboleessa kiyya. Fudhattanii fudhattanii fudhachuu baattan ammoo mirga abbaatii beeki. Fudhachuu baattan mirga abbaati sun rakkoo takka illee hin qabu. Wanni nuti dubbachaa jirru hawaasa fi hatti dubbachaa jirrus hawaasatti. Yaa hawaasa nama akkanatti jiru kana nama akkanatti hawaasa keessan diigaa jiru kana nama hawaasa keessan kana facaasuudhaaf ilmaan kan kee akka borutti gabbahanii zinaa dalagan beeki namni zinaa dalaguun silaa akka ilma namaatiin numa jiraa beeki dogongora. Gaafa immoo zinaa dalaydu kana bargaa zinaan bargaa waan bareedduudha bar zinaa dalaguun bargaa das nama jetti bar jette gaafa hawaasa irratti ol baatee hawaasa agarsiifte yookiin immoo karaa zinaa sanitti nama geessu dhungoo haa ta'u shukkummii haa ta'u baalagummaa garii garii hawaasa irratti ol baatee fudhattee ol baate ati wanni deemaa jirtuuf ilma kiyya zinaa naa barsiisuu deemtaati. Intala tiyya zinaa barsiisuu deemtaati. Gurbaa kiyya zinaa barsiisuu deemta. Ilmaan hawaasa zinaa barsiisuudhaa deemta. Hawaasa kana akka itti hawaasni kun saqacaanomee barnoota amantiirra, barnoota akaadamiirra, takka ammoo gartee barnoota maal jedhaniin, ammayyallee miti maqaan siiti, barnoota gartee idilee ayyaaniin, barnoota idilee kan barnoota amantiirra akka ilmi kun booda'anii ganamaa galgala hammiin isaa guutuun, yaadni isaa guutuun miila lammeen jidduu qofa akka ta'u barbaadaa jirta jecha. Kun ammoo hawaasa keenya keessatti hin dalagamu osoo nuti lubbuudhaan jirru. Dhumneetuma wal dhabamsiifna malee, ilaalatee dhaggeeffadha. Dhumneetuma itti dhabamna malee osoo nuti lubbuudhaan jirru, hawaasa keenya kan nu asitti ulamaa'ii hedduu qabu, nuti darasaa darasaa xixiqqoo gartee nuti ulamaa'ii gurguddaa qabu, sheekotii gurguddaa qabu, nama jajjabaa qabu kana, osoo inni sheekotii tana qabu abadan gabbaateetuma ati xiqqeenyaa fi gadi galummaa hawaasa numa hin barsiifne qofaan naa qabadhu takkiitii tana jala naa sarar jecha. Takka nutumatu dhabamee social media irraa gala, takka suma kana xiqqaatee hawaasa irraa galuudha ta'a. Lakkii, an islaamummaadhaan hin bule, ilma muslimaatii gaafa jette hoo, islaamummaa ta'e kabajjeeti ol baatee live deemu barbaadda, live deemu, namni si dhorkee jiru live irratti waan feete dubbachuu dubbannu, namni si dhorkee jiru, obboleessa kiyya. Ammoo ol baatee xiqqeenya hawaasa hin barsiisin. Ol baatee waan hawaasa diigu hin barsiisin. Namni hawaasa guutuu sammuu hawaasaa fuudhee qofa lammeen jidduu naqe shuuf. Sammuun hawaasaa gaafa miila lammeen jidduu deebite ol baatee waan biraa yaaduu hin dandeessu, beek. Maqaan uummanni sun itti sosso'anii, gariin namaa maqaa qabsootiin sosso'a. Qabsuma ati deemtuuf sanuu hawaasni miilli sammuun isaa miila lammeen jidduu seene qabsoo yaaduu hin danda'u, beek. Hawaasni sammuun isaa miila lammeen jidduu seene qur'aana rabbii yaaduu hin danda'u, barnoota akaadamiidhaa yaaduu hin danda'u. Hawaasa du'aa taha, hawaasa kufaa taha, hawaasa dhimmi biyyaa isa hin laalchifne, dhimmi hundi isaaf miila lammeen jidduu jalqabee miila lammeen jidduu dhuma jecha. Kanaaf wanni isaanirraa barbaannu waan takkaa fi waan takka, warra gartee popularity qabu ol ba'ee hawaasa irratti waan fokkota hawaasa barsiisaa jiru kana jecha. Live deemuu barbaaddanii isinitti himne, akka live deemanii challenge deemuun dhoorkaa ta'e akka shari'atti ragaadhaan finne dubbanne, ragas fidaa warra je'ellee. Ammoo lakkii, ni deemna, mirga keessa ni dilaawuun hawaasa keenya irratti immoo fasaada as hin baasina. Hawaasa keenya fasaada nu jalaan laaqina. Gaafa fasaadaan hawaasa laaqina jetta, wallaahi maqaa takka takkatti isin dhoyne, abalu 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 abalu, yoo barbaachise hanga biyya keessaniitti haadhaaf abbaa keessan irratti bilbilleeti waan isin itti jirtan, haga isin hawaasa diigaa jirtan, haga isin hawaasa keenya saqaccaanomsuudhaaf tattaafataa jirtan hawaasaaf ifa ifa keenya jecha. Maqaa takka takkatti dhoyne. Maaliif jennaan, dhukkubni bakka qaanyiidhaa nama qabe qaanyii fixate jedhan, beektaa, sheekaa keenya sheemiin tokko sechaa ture. Makmaaksa, wanni kun makmaaksa Oromoodhaati. Dhukkubni bakka qaanyiidhaa nama qabe qaanyii fixate, isa baala gome, dhukkuba santu baala gome jecha. Dhukkuba baala gome maal godharree doktora bira dhaqanii, "Yaa doktor, dhukkuba akkanaattu na qabe, miila kiyya jidduu wanni akkanaa nabbe," yaani himatan. Kanaaf isinis gaafa isin bakka hin taane nu qabdan, bakka fokkotaa nuti obsuu hin dandeenye, by the way, an akka mataa kiyyattan, obboleessa keessa Mucaaz Nadiif, akka nama barataa diin rabbii barataa jiru, barataa xiqqaa tokkootitti, akka darasaa tokkootitti, wallahi yeroo hedduun arrabsame, yeroo hedduun xiqqeeffame, waa hedduu irratti waan takka irran kaa'enne san mirga isaati. Abbaan na xiqqeessuu barbaade baga na xiqqeessellee, baga na arrabsellee, rabbi duratti dhaqee irraa fudhadhallee hin jiru, haqa kiyya wallahi dhiifama godheef obboleeyyan kiyya hundi isaaniitu. Walaakin gaafa na bira kuttee, an hawaasa kanaafin diin rabbii baradhattiin if beekan, hawaasa kanaafin waan gaarii dabarsattiin if beekan, hawaasan an silaa isaafin baradha jee, obboleessa kiyya, umrii kiyyarraa amata yoo kam xiqqaate amata 15n waan kana keessa jiraan, amata 15n diin rabbii kana jala olii fiigaa jiraan, rabbi gartee naaf haa katabu umrii tiyyatan, amata 15 waan inni itti laffa'aa jiru kana sii dhufee cirrachatti dhaqu hoggan taa'ee si ilaalu, hawaasa kiyya kana sii dhufee quba ija na kaayee hoggan taa'ee si ilaalu, warri as gubbaa jiru, Abu Yaasiin hin qabi, Khaalid Siraaj qabi, Abu Sabraddiin ji'i, Sheekha Roobe, Hamza Hassan, hundi keessan xiqqaatee xiqqaatu amata 20, amata kudha wayi diin rabbii keessa laffa'aa jirtan, isin beeyna, hunda keessanuu diin rabbii keessatti dhukkee ta'aa jirtan. Wallaahi isinii akkatti dhukkee ta'aa jiru kana yeroo jarri kun dhufee quba ija isin kaayu maslahaadha jettanii irraa cal'isuun hawaasa ajjeesutti hin beekan, hawaasa dhabamsiisutti hin beekan. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni isinii dabarsu waan takka. Eegan silattu umrii tiyyarraa amata kudha wayi waan kanarratti bobba'ee, by the way, damoozaan barbaadaa miti, damoozни kanaan namaa kafalamu hin jiru. Jaami'aa Madiinaa barattee galtee damooza nyaata namni naan jee hin jiru. An damooza illee takkaa haajameetis hin beeku, illee haajamu fuula durallee, rabbi gartee dureessallee na haa taasisu, durummaa rabbi nuuf haa kennu. Wanni itti laffa'aa jirruuf takkitti sun rabbi nuuf haa katabu, ibtigaa wajhillaahi. Eegasii immoo hawaasa keenya wani laffa'aa jirruuf, ka barataa jirruuf hawaasa keenya. Gaafa hawaasa nuti barataa jirruuf kan ati takkaa gatteessee hawaasa kanaaf eebisiin hin baratin, quraana rabbii dhiisi, dhuftee hawaasa kanan diiga jette, wallaahi waluma diigna qofa, waluma dhabamsiifna qofa social media irraa jecha. Waluma irratti duula banneetitti akka tokko social media irra hin jiraanne wal goona malee abadan wajji deemuu hin dandeenyu. Walaakin hawaasa kana kabajeetan, hawaasa kana ulfeeffadhee bakka isaa kanneetan wajji deema jetta, wani nuti barbaadaa jirru maslahaa hawaasati, wajjin deemna gaafas nagayaan. Namni si tokko hin jiru gaafas. Walaakin ammoo gaafa hawaasa nuti itti waa meeqa dhabaa jirru kana, obboleessa keenya Hamzaa Hassan waan keessa dabarre hedduudha beeka jecha. Nuti hawaasa kana yoo fayyaduu dandeenye jenneetiti, wallaahi alcaziim, nyaata dhabaan halkan sa'a meeqa teenyee waa meeqa dalagaa turre jecha. Hirriiba dhabaan halkan sa'a meeqa teenyee qaaxaraatti bulaa turre. Wanni sun waan biraatiif miti jecha. Ta Rabbi biraa, miizaana Rabbi biraa akkuma argannuttu ta'e, hawaasni kun yoo fayyadame jechuufi. Hawaasni kun yoo hawaasa akka hawaasni biraa Rabbi itti gabbaruu Rabbi gabbaree nama nu ta'e jechuufi jecha. Arra garuu isaan kun achi deebi'anii hawaasa ati kaleessa dhukkee ta'aafii baate, hawaasa ati arra isaa jecha umrii tantee keessatti ambaayee wanta kanas ni asirratti wanta kanas ni himan. Angaafa Madiinaa Yuunivarsiitii dhufu kana namni hedduun achitti beeku barnoonni faan nutti ulfaatetti fakkaata. Na dhaggeeffadhaa obboleeyyan, barataa 758 keessaa hin gaafa matric baradhu, Hamzaa Hassan as jira, kun ragaadha. Barataa 758 keessaa qabxii waliigalaa takkaffaa fideetan man barnoota kiyya keessaa badhaasni yeroo meeqa naa kenname. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nama yoo barnootaati smartness Rabbiin sirrumatti naa kenne, lillahi alhamdu wal minna. Tana himachuudhaaf miti beek. Namni garii waan gartee nama darasaadha laafisee ilaaluuf jecha. Gaafa entrance dhaqu nama eegamaa turerraa hin akka Dirdhawaatitti jecha, tan nama hunda beeka. Ijoolleen Dirdhawaa hundi isiniif himti sana. Hagam akkam barnoota irratti jabaate. Walaakin barnoota san hunda walitti cufee nan barbaachisu jedhee hawaasa kiyyaan kaddamaadhaaf diin Rabbii keessa as garagalas taa'u jira jecha. Gaafan diin Rabbiitiin hawaasa kiyyaaf dalaga jedhee barnoota itti akkasi jabaadha san walitti cufee hallayya darbee dhufee diin Rabbiitiin baradha jedhee as taa'ee baradhu, hawaasa nan barachaa jiruuf kana gaafa na duubaa deebitee ati biyya nyaachisa jette, biyyee wal nyaachifna ree, dirree irratti walii baana gaafas. Wal afuufuun gaafas taati jecha. Kanaaf as booda, by the way, kadhachaa hin jirru beeki. Hangammaan tanaa nuti kadhachaa turre beeki. Hanga amma wanni kadhataa turreef waan biraatiif hin sahina. Hawaasa keenya nu jalaa gugataa laata jenneetiti hawaasa gugachiisuu diddaaf kadhachaa turre. Arra booda immoo kadhachuu wanni jaan hafe kanas. Obboleessa kiyya, barnoota naa dhuftaa, akaadamiin sii dhufa. Diiniin naa dhuftaa, diiniin sii dhufa. Humnaan barbaadda, karaa barbaaddu wajji deemna. Arra booda أعلنا الجهاد عليكم. Obboleeyyan keenya, dhaggeeffadha. Qabsoon as gubbarratti ni jalqabamti miti, ni jalqabamti. Isinis fasaada lakki, fasaadan barbaannu, hawaasa keenya tolchuu barbaanna jettanii gaafa yaaddan immoo irraa deebi'a. Ol bahaati hawaasan, yaa hawaasa keenya, waan amma dura balleessinee turreef dhiifama nu godha. As booda immoo ittiin deebinu, waan badii akkasiiti, nagayaan jiruu keenya itti ufanna ja'a. Waan shawaazii hawaasa keenya keessatti hawaasa balleessuudhaaf, akhlaaqa namaa diiguudhaaf deemu irraa deebi'aati dhaabbadhaa jecha. Hididdanii immoo wallaahi dalagaa wal godhannee walirra gatteenya jecha. Hedduun keessan dalagaa hin qabdan, dalagaa nama godhachuuf illee isiniif ni mijata. Okay. Boodaan akkana si gooneeti, akkas si goone, nama wahiitu gaaf tokko dhufee maal naan jee beeyta? Namni sun nama nan beekulleedha beeyta, nama halaalati. Maal naan jee dhufee, Mu'aaz naan jee, osoo wajjin haasoo waan wahiin akkaasee, waa'ee miidiyaa tokkoon akkaasee, waa hedduu natti haasawee, qoy ati maaliif faallaa namaa deemtaa naan jee. Na dhaggeeffadhu hin jeen, faallaa namaa waan hin deemuuf sitti hima. Zamana fokkotaa keessatti xullaaba ilmiidhaan dogongorta jechuu dadhabneen keessa jirran jeen. Xullaaba ilmiin sirba taa'ee dhaggeeffatee sirba namaa deeggaru keessa dhufnan jennu, zamana ajaa'ibaa. Zamana gaafa ati nama sirba dhaggeeffate, aboo wanni kun dogongora jetteen, qabsoo Oromoo dura dhaabbachuu feeta namni siin jedhu keessa dhufnan jeen. Qabsoo baan ooffachuu barbaade nagayaan ooffatuu danda'a osoo diin Rabbiin laayine, osoo dogongora keessan seenne, abbaan ooffatu haa ooffatu, nuti takkaa qabsoo duran dhaabbanne. Walaakin ammoo waan maqaa qabsoodhatiin obbolummaa Islaamaa diigu, waan hawaasa walitti laaqu, waan hawaasa balleessu dura dhaabbannaan jeen beeyta. Wallaahi akkana taatu taa'iiti na eeggadhu, yoom magaalarraa sin galchine agartaa naan jee namni sun. Aboo obboleessa kiyya, magaalarraa na galchuu yoo Rabbi siif qaddaree jiraate na galchin jedha, waa takka rakkoo ittiin qabu tanatti. Walaakin ammoo yoo Rabbi siif hin qaddarin magaalarraa isa galchita. Wallaahi Rabbi dura dhaabbadheetan iftiraa ati narratti oofteeti. Waan arra naaf si jidduutti haasawni ta'e kana hunda Rabbi dura dhaabbannee wal gaafannaa deemin jeen nama saniin jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, awwalin isiniin jedhu waan takkittii tan lafa naa kaayatan jecha. Takkittii tana jala dhaabbadha naa sarara. Wallaahi namni an amma isiniin jedhu kun, namni amma ani isiniin jedhu kun, wallaahi alladhii laa ilaaha illaa hu, imaama masjiidaati namni kun, qabadha. Namni nama isiniin jedhu kun imaama masjiidaati. Imaama masjiida Rabbii salaachisu jecha namni kun. Imaama masjiida Rabbii salaachisu akka naan jee maal jettan ajee. Kabiraa dhiisee jecha. An gaafa sirrifadhe an. Hawaasa kami hawaasni dhaabbannuuf kun? Hawaasni nuti diin Rabbii barsiifne jennee deemnuuf kun hawaasa yeroo barbaade waan fedhe nu dubbachiisu moo hawaasa waan kitaaba Rabbii gubbaa jiru itti himnu laata? Santu na rifachiise jechaadha. Kanaaf obboleeyyan, maqaa namaa tuquutti gartee Rabbii kiyyan sodaadha. Sirrillee miti maqaa namaa tuquuni, walaakin dhugaan lafa jirtu tana, hawaasa kiyya, nu hubadhaa waan tana jecha. Dhugaan lafa jirtu bakka namni diin Rabbiitiin nama dursu, namni hawaasa salaachisu, maaliif waan Rabbii dubbattaa mitiiti, yoo waan Rabbii dubbatte waliin si qixxeessa namaan joo keessa jiru. Kanaaf obboleessa kiyya. Kanaaf as booda waa hundaaf illee qophiidha nuti akka ilma namaa tokkotti. Waa hundaaf qophii. Diin Rabbi tuqamuudhaaf ammoo qophii miti. Hawaasni diigamuudhaaf ammoo qophii miti. Hawaasni muslimaa islaamummaa isaa kanatti akka saalfatu godhuudhaaf ammoo qophii miti. Hawaasa muslimaa kana akka inni hin saalfanne godhuun ammoo dirqamni irra jiru Sheekaroobee gubba jira. Hamza Hassan gubba jira. Abu Yaasir gubba jira. Khalid Siraat gubba jira. Abu Sabraddiin gubba jira. Ammaar, Munzir, Naasir, Khalid, namnummaan silaa Hamza, namni hundi itti gaafatama waan kana jecha. Wallaahi Rabbi dura gaafa dhayxan, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Cufti keessan nama tiisaa jirtan qabdan. Obboleessa kiyya Abu Sabraddiin, folowara tiisaa jirtu qabda ati. Akkasumatti Abu Yaasir, folowara tiisaa jirtu qabda ati. Wallaahi, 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 Rabbii guyyaa arraa kana kursii tanarra na teessanii si kakadha. Rabbi dura dhaabbattee takka takka waan gad lakkiftuutiin gaafatamuudhaaf jiraatta jecha. Waan hawaasa keessatti gad lakkisaa jirtu takka takkaan irraa gaafatamuudhaa jiraatta. Atii Rabbiin kannaa sii kannee, hawaasa keessatti fudhatama sii kannee, fudhatama sii kannee, nama caalaa nama karaa Rabbiitiin nama waman ahsanu qawlan jee Rabbi faarse. Nama akkasii Rabbi si godhee, nama diin Rabbiitiin nama yaamu taatee kaatee, gaafa ol baatee haqa hawaasatti himuu dadhabdee, soba hawaasni barbaadu gubbaa diddibdee dabartee, ummata silaa hawaasa boollatti naquu barbaaduuf harka dha'uu jalqabde, wallaahi Rabbi dura numa dhihaatta, numa gaafatamta. Karaa itti bahuudhaa teenyu immoo Rabbi haa beeku. Gaafas karri itti ba'an hin jiru. Laa malja'a walaa manjaa minhu illaa ilayhi, gara Rabbii malee. Rabbi nuuf haa araaramu. Kanaaf obboleeyyan, obboleeyyan, warri chaalenjiidhaa fi geemiidhaa fi maal maaliin hawaasa keenya fasaadaa jirtan, dhaabbadhaa waan sanirraa. Fasaada keessanirraa dhaabbadhaa. Geemii keessa itti fufa, brother, itti fufa. Fasaada keessanirraa immoo dhaabbadhaa. Waan dalagaa jirtanirraa hin dhaabbadhu jettanii, as booda inshallah viidiyoo keessan takka takkaan gaffuuneetiti eenyummaa keessanii wajjin takka takkaan irraa haasoyna. Nuti silaa nama namarraa illee haasa'u miti. Yaadarraa haasoyna, aayidiyaarraa haasoyna, hawaasa kana yaada akkam qabsiisuu barbaannarraa haasoyna. Gaafa isin ammoo gabbuutan malee nuun jettan, gabbuuhuudhaafis qophiidha nutis. Hawaasaaf jecha gabbu'uu waa takka rakkoon qabu. Gaafa immoo wani nama rifachiisu maal akka ta'e beektaa, Abu Sabraddiin, Sheerroobee, Hamzaa Hassan, Farhaan Tiyuub, Abu Yaasir, Khalid Siraaj, waan nama rifachiisu akka isin himu, waan nama rifachiisu, waan hedduu nama rifachiisu akka isin himu. Gaafa ati hawaasa kana fayyaduudhaa jecha maslahaa hawaasaa kana dubbattee, yaa hawaasa kiyya kanas si baasa jettee hawaasatti himtee, namni sadihii fi afur kan hawaasa kana boolla naquu barbaadu akka itti boolla naqu fuudhee hallayyatti oofaa jiru agartu, yeroo namni illimatti hawaasa kana oofaa jiru kun hawaasa biraa deeggarsa argatee, hawaasni isa cinaa dhaabbatee, sirri jettan, abalu bara akkana, abalu bara akkasii jee, nama sanii kan hawaasa diiguudhaaf, hawaasa laaquudhaaf, takkaa barnoota namaa kanneen beeyin, takkaa hawaasa awareness kanneef hin beeyin, oluma bahee wacuu qofaan, oluma bahee iyyuu qofaan, mee waan takka mee hawaasa kana fudhachiisi, mee gattaa'ii barsiisi hawaasa. Waa takka rakkoo irraan qabu an. Hawaasa kiyya, kitaaba akkana ja'amutu jira, kitaaba kana baradhaa. Waan feete irratti kitaaba barsiisa. Sawa'an siyaasa irratti haa ta'u, kitaaba siyaasaadhaa akkanaatu jira, kitaabni sun akkana awareness isaa dabaliif, hawaasa keenya kana guddisi, barnoota kanniif. Akkaaf godha obboleeyyan. Gaafa immoo ati dhufteetuma waa takka waan dubbattu hin qabne, hawaasa mooraa isaa tuttuqxeetuma gartee namatti as garagalchitee, nama silaa hawaasa fin dhaabbadha jedhu hunda biyyee nyaachisuu barbaaddu, wanni jennu takka illee hin jiru. Ilallahi almushtakaa wa inda Allahi tajtami'u alkhusuumuu qofa jenna. Tolmoonni isinii dhaamu, lubbuun ilma namaa hanga ammaan tana jiraatte malee hanga fuuldura jiraattu hin beeytu. An silattuu akka kaanittuu gartee lubbuu tiyya tana hedduun sodaadha. Rabbi khayrii haa godhu, Rabbi umrii dheertuu khayrii haa godhu, Rabbi umrii dheertuu gartee nu haa badhaasu. Nu hunda khayrii irra dubbatu Ustaaz Rabbi nu haa Naziif, badhaasu. asirratti Khaatimallee waan Rabbi nu ati haa tolchu. hawaasa Hagaruma itti dubbadhe. dabaltu Barakallahu takkan si fiikum, xumureen jira yaadachiisa. gama kiyyaan. Jazaakumullahu khayr. Waan ati hawaasa itti dabaltu takkan si yaadachiisa. Maasha Allah. Ani bahe, ana na baasa, dhiifama naa godhaati. Sheeni kennaa haa galatoomanii, dubbii bareeda dubbatan. Isaan duubaan dubbatuun dubbii ofii bisheessu ta'a. Akka Abdallah ibn Abbas. Waan Akka ani itti Abdallah ibn Abbas waan inni radiyallahu anhu waan inni ardaa hawaasa tafsiira isaa dabalu takkan boodaan qaba. Waan inni hawaasa kana tafsiira dhageessisuun qaba. Ani haganuma isinii muufi. Wanni an jedhu takkittiin Nabi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan, haqa dubbadhu. Yoo haqa dubbachuu san keessa lubbuu keetu tullee baya osoo ka jedhan taate, Rabbii ati haqa san dubbatteef jechatu Rabbii santu si baasaa jedha. Rabbii ati haqa dubbatteef santu waan san keessaa si baasa jedha. Ani kana caala waan dubbadhullee hin qabu wallaahi. Nama galtee numa galti. Barumsa taati. Barumsa guddaa ka sheekaatiifillee kaaniifillee. Irra hedduu, irra hedduu, irra hedduu wanni garaa na nyaate, nama diinni jaaladhaan. Diin tuqamullee hin danda'u. Hin danda'u. Xaalibaa yoo laalu darasaa imimmaan qabadhee hin danda'u. Maaliifuu himanii jiran, akkaataa diin itti dhufe kun akkaataa guddaa xabaa miti. Namni har'an tana ammoo xaba godhatee itti qalladee Akkana dubban akka feene dubbanna jedhee nama ifaajee waggaa meeqa diinitti ifaaje. Afarii nyaachifna jedhee barumsa gara lamaaniinitu weel haa dhufu jechuun isheen dubbatanii jiran. Gara naan barbaade barumsa gara naan barbaade dhiirri rabbi ay jirti koofiyaan laalin haa ta'u osoo koofiyaan godhatin akkana godhattu jira ibiddi. Ijoolleen ay jirti maddii kenna ijoollee baay'ee jira maal taata sila. Koofiyaa bichaa laaltee sheekaa roobe amma waa beekasi fakkaata. Ijoollee akkana jirtu jira siin jedha afaan guutaan bu'in. Maal taate sila ati koo hin qabdu. Meedaan ala si gooti ijoolleen meedaan ala barumsa lamaanuu. Kanaaf warroonni ani na aarse guddaan hoo jiraate feemasummaa feemasii ta'i waan barbaaddeen ta'i. Oromummaa akka Oromummaatti si jaalan. Laakiin Oromummaa fi diin wal keessa laaqina. Oromummaani sabummaan sirraa mulqamu. Ani saba Oromootiin irraa mulqamu garuu diin hin mulqatina. Diin namarraa mulqamu. Akka nama diin beekuu taatee jaalan basiitii isaan jedhan san daliila fidamaa jettan. Eenyuun taateeti? Eessa qaraateeti ati? Maa huwa daliil daliiluma jechuun maa hin awwalan. Maa huwa daliil daliila fidaa jettee maa huwa daliil awwala daliilli maa hin. Eenyuun taateeti ammoo ati ka daliila gaafattu. Eessa qaraateeti ammoo masalaatam keessaa nama gaafatta ammoo. Yaa ayyuhallaziina aamanuu jedhe qixxee bu'ee yaa ayyuhannaasuun jedhu bar. Yaa ayyuhallaziina aamanuu jedhe sifa warra mu'mintootaa waamee yaa ayyuhallaziina aamanuu rabbi akkana jedhe jechaa fidaa daliila jedhe. Kanaaf obboloowwan kiyya galatooma sheeka keenya baay'ee waan nu yaadachiiftanii natti kakaaftanii yoo namni qoma dhaadhee aybaa jedhee har'a nu kaaftanii tasji'a nu gootan jegnummaa natti uumte wallahi namni akkanaa jegnummaa natti uumaa. Yoo qoman dhaadhee aybaa jette akka sheekaa roobee homaayyuu miti homaan beekuan ijoolleen hin jirti afaan leencaa buuta barumsa kaaniin illee afaan leencaa buuta jechuu barbaade aganumaan sheer sheeritti nu gata biraan nu gaya. Feemasummaan isaa qilee haa bu'u. Akkana haqa himurraan deemina. Xiyyatan. Sheer godhaa namni inshallah. Sheer godhaa mee namni kumi takka sheer godhaa Ustaad Hamzaanis, Ustaad Khaalidis, Abu Abdallaanis, Abu Yaasiris hundi isaaniitu ergaa jajjabaa haa dabarsanii akkasuma osoo gartee waan biratti hin dabarre uummata keenya ka walloorraa yeroo ammaan tanaa walloon cabnaan obboleeyyan kiyya beekaa dubbiin jajjabduudha. Walloon islaama ta'uu isiitiif yeroo hedduu miidhaa keessummeessaa jirti. Shee Abdulatiif walloo fa'aa jira mana hidhaa keessa ilaa ammaan tanaa kana murtii hin argatin. Ilaa ammaa mana hidhaa keessa jiru jechuudha. So isaaniifillee du'aa yaadachaa gorsi arraan tana obboleessi keenya ustaazni Ustaaz Mu'aaz Nasiif dabarsan hunda namaa hulaatti dadhahe duuba. Warri ammaan tana haftanilleen taargeetuma kanarra dhaabbatanii uummata keenya ka walloo kanallee osoo hin dagannetti hedduudhaan isaanillee yaadachaa inshallah dhaamsa bareedaatti nu dabarsaa. Warri as jala jirtan ammoo kooppiiliinkii fi sheerii fi taaptaapiin qofa nu gargaara. Daa'awaan wilii dagaayiti mataa ol qabachuu qabdi obboleeyyan keenya dammaa qaayirii barra. Sifuufaa ustaada kiyya inshallah. جزاكم الله خيرا شيكان كيا والله رب أكلت أكلت والله ولد فون كن هدوتا كان جمع شيء ربي فجن سنجالة دا ربي سبحانه وتعالى أما ليس دركاتي سلسنا ولا فولو أني والله بليس خين معاذ وكما قرتين أمني هجني في سر دبتي لما دردي بيتي دبتشونس فايدان قبل لأنه هو أنه تدب النخناتو يو لما دلي دبت ميلوغا أنا ما هيفتشيسو وإن دين كوني روتيني qabu jaan subhanallah hadiisuma tokko ani hime yoo gartee sheekaan roobe hime yoo Abu Yaasiris hime Abu Samraddiin hime nuti hundi yoo irra deebine himne wallahi rootiiniin qabu jaan waan saayinsiin ammarra dhaqabde duba waan takka rootiin silaa namni ni dadhabanii ifata waan biraa immoo haa ta'u obboleeyyan kiyya ani erga obboleessa kiyyaa gartee Mu'aaz shakhsiyyan nuti wajji guddanne waan dheeraa keessa waliinis dabarree nin beeka obboleessa kiyya rabbi jazaa isaa haa kafalu hoggaa akka dubbatu waa hedduu quuqama tokkorraa dubbate duba kun immoo waan nuti hundaafuu qalbii teenya nu dhahee nu dubbisee qabna obboleeyyan kiyya ani immoo wanni kanarratti gartee waa xiqqishu dabalachuu barbaadu maal seetan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabi isaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam yeroon fi gartee fasdac bimaa tu'mar wa a'rid ani iljaahiliin kai waan si ajajne dhaabbadhu gaafa je'eensanii نبي محمد أكا غرتي مرقا في بيتي سالالي هن رب شمني تشويش أكا هنتاني أكا غرتي دنياتنا شيطان اللي تهمبني ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Waan sii kanne Qur'aana kana lakkiftee moggaa gartee beerrawwan jiruu duniyaa isaanii tana ilaaltee waa gartee qananii زهرة الحياة الدنيا jee Suuratu Xahaa keessatti. Kanaan immoo fi shaakalii kanaa jettee waan qabde guddaa kana hin lakkisin jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Obboleeyyan kiyya. Wallaahi, da'waan yoo Rabbiif jecha kataatu taate, Rabbiif jecha xiqqaachuuf illee qophaa'a. Yoo gartee tadhiyaa lubbuu baasuu nama gaafatte, lubbuu baasuuf illee qophaa'u. Diiniif lubbuun teetuu yoo baate sadarkaa miti isa. Tanaaf obboleeyyan kiyya, namni Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaalachiisuu karoorri isaa ta'e, yoo ilmi namaallee gartee jibbee, akkuma ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam baanu, namni gartee isa jibbe kunillee boruu isa jaalachuuf ta'a. Ani hin dheeressu, dhiifama naa godha obboleeyyan kiyya. Mu'aaz nurraa guutee jira. Ani akka hawaasa keenyatti, hawaasa keenyaaf waniin ani dhaamu, qudwaa keessan laalladhaa, obboleeyyan kiyya. Namuma arra nuti as gubbaa haasofnu kuni, akkuma reefu obboleessi kiyya jee, namni gartee qudwaa godhatee jala deemu, hawaasni keenya nama follower guddaa qabu. Kanuma fasaadaa fi waan adda addaa hawaasa kana barsiisu, akkasuma wajjin nama kana gartee duree godhatee jala bu'ee jala deema duuba obboleeyyan. Maaliif qudwaa godhana nama akkanaa? Maaliif gizee fasaadaa sanis numaatu gartee fasaada saniif akka harka dha'u namaa namuma keenyaatu godhatu, obboleeyyan kiyya. Tanaaf nama duree godhattan, nama jala deemtan laalladha. Sheekan babbareedaa kana hawaa takka isinirraa illee hin barbaanne, Rabbumaaf jecha gartee akhlaaqni keessan akka hin banne, karaa Rabbirraa akka hin baaneef isinitti himu kana, isaan kana qudwaa godhadha. Isaan kana jala deema. Nama haqa isinitti himu hin jibbina, obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala immoo fasaada dura dhaabbachuun dirqama, obboleeyyan kiyya. Yaa du'aata, yaa xaaliba ilmi, yaa nama Rabbi waa si barsiisee, gartee halluu Rabbii sadarkaa guddoo waan baratte dabarsuu Rabbi sii kanne, alhamdulillah jedhi. Aayata tana immoo sammuu tee keessa kaayadhu. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء. Yeroo fi isaan of dagatanii karaa kiyyarraa bahan, balaa gaafan fiduu deemu dura namni an najaa baafadhu jaa, isaanuwan badiirraa dhaabbadhaa jiran joosan dura achiin baafadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isaan badii waliin na laaku je. وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. ربين نما غرتي ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'ala karaa kanarra nama tiisu sadarkaa guddoodha itti godhe, obboleeyyan.